Yaa Jimaa, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam fayyaa nagaya keessanii jirtu? Harka fuunee uummata amantii biraa isinillee akkam fayyaa nagaya keessanii baga jiraattan hundi keessaniyyuu wallaahi duuti mucaa kana baay'ee tokko na gube. Anammaan tana naga isaatii ammaa jechuudha guyyaa miidiyaa kanarra hin galle. Baay'ee tokko biiziidha. Kanatti kun wallaahi amma amanuullee na dadhabsiisee kaleessa maal viidiyoo si jala galee ilaalaan oli waan ta'e hin beeku. Viidiyoon si gidduu kana manatti dhufa. Achumaan bakka komentii ijoollee keenyaa akka waan maraatan nyaata godhattee jechuudha mana harmee kiyyaa jira. Kunoo ilaalaa jettee nyaata godhattee nyaatti. Isayyii jechuudha achi jalatti lamuu. Nyaata si nyaata sana kan iskiriishuut godhanii ijoollee waan ta'e bakka isaan arrabsan. Uummata Oromoo kana jalaa wallaahi jalaa isin baatu. Subhaanallah uummata akkamii silaa. Uummata mataa si sochoosu wallaahi jarfee misiikuu jechuudha. Akka haadha faatee ammallee silma obsa qabaachuu barbaada miidiyaan kun. Keessumatti ati gaafa dhayxee beekamtii qabaattee feemes taate sirriitti obsa qabaachuu wallaahi toofachisuuti barna haadha faatee toofachifti garuu jechuudha sabaruudha namni tokko gaafa dhufi miidiyaa kana dhuftu kasi beeynes si arrabsa bar kasi beekus namuma maalummaa kee hin beekne namuma waan ati taate hin beekne tuyyee dhufee barbaade si arrabsa sanaaf bakka kennuu dhiisuudha malee jedhumti ijoollee nama feemisiin jechuudha wallaahi mucaa kanarraa rabbiidhaati waa baradhaa mucaa miskiina jechuudha biyyeen isitti salphatu nama takkaa amantii namaa takkaa amantii waa amantii si dhaabasutti godhu argee hin beekuun takkaa si dhaa namaa arrabsuus argee hin beekuun isuma siin kolfitee taphattu kun akka kanatti budaatu jechuudha laa ilaa wallaahi uummata Oromoo kana subhaanallah maadire uummatichuma kana otoo deemti qayyaratan jiraate bakka inuma ofirraa qayyaruudha Oromoo jedhamtu kana wallaahi laazim uummata budaa sabaa ijoollee Oromoo kanaatiif jechuudha nama meeqaatamatu amantii kun amantii qayyarataa kun akkanaa dhaqaa dhaqii musiibaa jechuudha maaliif hin dhiisan waan jiran galchine keessa dhufanii galanii si arrabsu wama bakka yaani jira miti waan isaan hin galchine akkasii adaraa rabbiidhaati yaa buleeyyan of eegaa rabbiin isin eegu keessumatti ijoolleen beekamtii qabdan komentii namaa hin waan dubbisina kalas namni si barreessaa kun fakkeenyaaf nu ijoollee feemisi meeqa nu beeyna jara teenyee yeroo jara laabisina yeroo jara viidiyoo gadhiifatan dhayne ilaallaa jechuudha hayyee garuu jara nu beekanu maalummaa keenya hin beekanu nu arganiis nu beekanu akkas yoo isinii danda'ame si warri komentii yoo jari balleessanis gorsaa kalas arraba kana wallaahi mucaa kana arraba jarri arrabsanu jechuudhaan dheengadduma wanta tokko waan balleessiteen qabdan mallee dheengadda malee rifeensaa wayii dhayxee rabbi kunillee yeroo nama fudhachuu ka'e bakka akkuma tokko wayii nama goggodhaa beektanii wallaahi subhaanallah mana rifeensaa dhayxee jechuudha mataasi qajeelfattee mana rifeensaa sanallee beeskistee fi achii gaamataadhaan arrabsanii koomentii fayyaan muxuutu akka waan baqqaa maali ni maaltu jira galchi. Maaltu jira dhibi maali wasabamni mirgasiiti waan feete hojjechuudha namni waan fedhe kolfee dhabachuudha mirgasaati mobaayiliin kansaa waayifaan kansaa tayyib namni akkamitti ishii jira malee miidiyaa kanarra namni kaan hin fayyadamu akkamisiila yoo beekaa ta'es yoo wallaalaa ta'es namni uummata Oromoo jalaan ba'u jechuudha. Okay, uummanni biraa wal guddisuu bakka komentii waan si jajjabeessu dhufee si barreessa amma jirumti soddaa kun jechuudha wallaahi wal guddisanii yoo viidiyoo tokko bakka wal jala deemanii waliif laalanii maal jedhanii abadan kan keejoo arraba jechuudha arrabuma jaraa hin dadhabanu jirri arraba waan ilaala maa ijoollee meeqaa ta'an fakkeenyaaf wallaahi dhugaa rabbi dubbachuu fi namni of ajjeesuu ture nama danuudha si kanarra iyyuu jechuudha ijoollee danuu garuu rabbi sabrii kennee fi obsa kennee fi fakkeenyaaf akka booniyyee miidiyaa kanarratti akka bakkam jecha akkamii akka jedhaanii bahan nama meeqaatama jechuudha nama danuu isaatu jira silaa kan lubbuu ofii of balleessu garuu namni tokko sabiriillee qabaachuu qaba ammallee rabbii keellee beekuu qabda maaliif jennaani
wanni kun miidiyaadha. Namni itti si arrabsaaru kun nama maalummaa kee hin beekne, nama waan ati taate hin beekne jechuudha. Asirratti si argeedhaaf akkasitti nama sii gadi nama siin hin madaalle barka si arrabsee akkatti koomentii si waraabee si arrabsu kun wallaa akka tokko asana harkaa badabannaa. Biyyoon itti salphatu mucaa miskiina an mucattiin kun wallaahi waan ta'e hin beeku akka tokko nama radhi. Isuma siin bakka kolfitee taphatti sanuyyuu immoo mucaan kun dhiira jettani malee dubartiidhaan jettan mee ilaalaa yeroo hunda jechuudha. Bakka koonfidensi qabdi ofitti amanamummaa jechuudha. Akka ijoollee kaaniin goggodhattu akka dhiiraa sodaa tokko wanni tokko jechuudha. Dubartii ijoollee akka kanaa namni silaa jajjabeessee abshir jedhee bira dhaabbattee akkasiin kana caalaa guddattee jettu godha jennaan kan keenyaa laa subhaanallah waan hamilee keessi cabsu bakka waan hamilee keessi cabsu utuu kana jedhanu wii miskiina abbaa manaas illee qobaattan bisanii haadhattiis illee jechuudha. Kaleessumuudhaan gadda barka mana haadha itti achi nyaata hojjetattee biddeena fudhattee akkasitti kun akkatti nyaachuu jira itti poostatte miskiina. Achi jalatti muuxuutu godhan koomentiin tokko koomentiin nagaa bilaafiyaa kan jedhu hin jiru ka arrabaa malee. Haadhattiis ibiddatti naqanii mucaa kichuusii akkasiin jettu godhanii wii uummata keenya moo wallaahi uummata keenya moo laa ilaaha illallah rabbiin sabirii isiniif kennu obboleeyyan keenya jarri feebasiilii jarri fooloo gurguddaa qabdan. Dhiiras ta'ee durbas ta'ee of eeggadhaa wallaahi of eeggadhaa maaliifi gaafa miidiyaa kana fayyadamuu jammartu ati of taatee bakka jecha namaa kana macarrasha bakka wanni tokkotti dabaluu dhiisudha. Jireenya mataa kee kaarra si arrabsu kun bar sin beeku bar maalummaa kee hin beeku. Wallaahi duuti mucaa kanaa maa arfana akka nama miidiyaa kanarratti baratee otoo hin taane akka waan wajjiniin nyaadhee wajjiniin dhugee jedhee wayiitti wallaahi billaahi maa arf bakka akka malee na gube maaliif mucattiin kun nama irratti beeytanii nama hin geessu yaa jamaa kan nama ga'u kan ganda namaa akka sanatti arrabsu kuniyyuu jechuudhaan jiraachuu jira. Mucaa miskiina kan takkaa nama hin geenye kan takkaa nama hin tuune viidiyoo dhuunfaa si waraabdi ofiisiitiif kolfitee taphattee jetti. Yeroo isiin immoo aara galfattee iddee guddaa geessee hamma kana jechuudha. Mucaan kun waan danuu isaa keessa dabartee dhuftee as geessee akka dhiiraatti leestiroo daraydee jechuudha. Kana hunda rakkina meeqaa tama obsitee hadha yeroo isiin geesse hidheen gadda viidiyoo tokko faa waraabdi beeytanii wallaahi maal jetti. Bismillah yaa rabbi wayii yaaduu kana gara jabeettiidha duuti kunillee asalan sidhaaf hooma rabbiin sidhaaf qaddaree maal jetti beeytanii algaa irratti nyaata nyaattee duraanii mukarra taa'ee nyaadha amma immoo algaarra taa'eetani nyaata nyaadha firaashii kiyyarra taa'ee jettee akkasitti rabbii kiyyaaf galata galchaa jettee viidiyoo kana waraabde. Har'a yeroo ilmoon namaa kun alhamdulillah jettee aara galfattee amma kanayyuu bicuusii ifeennaan isiin jettu kun akka kana jechuudha. Uummanni musiibaan wallaahi uummata kanarraa of eeggadhaa. Yoo obsan qabaanne miidiyaan kun isin taafuu dhiisaa. Ijoolleen obboleeyyan keenya jirrii yaani beekamtii qabdan wayyee kalas ana wallaahi maa arfu waan jedhuun rakkaa badee wallaahi mucattii kana yaa rabbi ati subhaanallah. Kalas wanti nu goonuuf hin jiru siichi duutee bas isin warri jirtanuu waan kanarraa barumsa baradhaa barumsa cimaa isiniif taatu warri koomentii soo warri afaan jiraa qajeelan beeyne arraba malee warri waan gaarii haasa'uun beeyne jarra akkasiis hadaraa adabadhaa mee zeegaa biraa kana jalaa baradhaa akkam wal jala deemanii wal jajjabeessan. Oromoon kun qaanuma hin qabdu zeegaa biraa immoo fakkeenyaaf araba kana faa jala fiiganii jira immoo onnee kennanii bar isa silaa arrabsan yeroo jarri dhufanii viidiyoon taane faan irratti raabanii shaqaalaan akkana jedhan wallaahi mee jala deemaa laalaa saanuma jechuudha. Dhaqanii jala taa'anii fooloo godhanii wanti amma zeegaan biraa kan jarri fooloo guddifatanii beekamtii godhataa jiranuuni yookiin Itoophiyaa arrabsanii yookiin faarsanii hayyee waloo kun akka kana jechuudha. Wii bismillah uummata musiibaa kana wallaahi mucaa miskiina nyaattanii gaara galfadhaa.